Akkam bultan dhaggeeffattootaaf du'attoota TV mo'aa nagaan Waaqayyoo isiniif haa ta'u. Ganama kana sagalee Waaqayyoo qabadhee fuula keessan kanan jiru ani Qannoo Galaanidha. Waaqayyo gooftaan keenya gara keenya dhufuu barbaada. Kunoo ani balbala dhaabadheen balbala rukutaa jira. Kan naa banu yoo jiraate oolan lixa isaa wajjin irbaata nyaadhaa jedha. Mee gooftaan balbala kee ganama kanaan rukutaa jiraa? Ola galuu balbala dhaphee kee balbala mana kees baniif. Sagalee Waaqayyoon dubbisaa. Maarqos 11:1 kaasee dubbisa. Isaan Yerusaalemitti galuudhaaf Beetfaageedhaaf Bitaaniyaatti gaara Ejersaattis yommuu dhiyaatan Yesuus bartoota isaa keessaa 2 ergee ganda fuula keessan jiru sana dhaqaa achumaanis akkuma gandichatti galtaniin ilmoo harree yaabbii hidhamee jiru homtinuu takkaa kan hin yaabiin hin argitu hiikaatii fidaa. Namni maaliif kana gootu yoo isiniin jedhe gooftaatu dhimma isaa qaba. Inni utuu hin turiin iddoodhuma kanatti in deebisa ittiin jedhaa isaaniin jedhe. Bartoonni yommus dhaqanii ilmoo harree yaabbii karaatti hidhamee karaarratti argatanii hiikani. Warra achi dhaabbatan keessaa immoo jarri tokko maal gootu ilmoo harree kana hiiktu? Isaaniin jedhani. Bartoonni immoo isa Yesuus jedhe isaanitti himnaan jarri isaan dhiisani. Ilmoo harree sanas Yesuusiif fidanii uffata isaanii irra buusan. Innis irra taa'ee namoonni baay'een uffata isaanii warri biraa immoo damee baala qabeessa bakkeedhaa kukkutatanii karaa inni irra darburra afani. Warri dura adeemaniif warri duukaa bu'an sagalee isaanii ol fudhatanii Hoosaa'inaa inni maqaa Waaqayyoo gooftaatiin dhufu galateeffamaadha. Mootummaan Daawit abaabilii keenyaa inni dhufu galateeffamaadha. Hoosaa'inaa olii Waaqa gubbaadha jedhan. Yesuus Yerusaalemitti mana qulqullummaatti galee waan hundumaa ilaalee galgalaa'us jalqabnaan bartoota 12 wajjin gara Bitaaniyaatti ba'ee ameen. In kadhanna Waaqayyoon. Si'acha namiti isatu na keessa jiraata. Sasakaan koo isaan eegama. Si'acha namiti isatu na keessa jiraata. Hallelujah. Ati nu keessaa jiraadhu. Ati nu keessaa mul'adhu. Ati nu mul'adhu nuun dubbadhu. Ganama kana immoo nu eebbisi. Maatii baay'een dacha'ee baadiyyaan magaalaadhaa galaana gamanaa si eegaa. Ergaa qabdu roobsi. Akka arfaasaan biyya lafaa irratti roobsee garaa lafaa qabbaneessu. Garaa namootaa kan qabbaneessu ergaa kee roobsi. Maqaa Yesuus Kiristoos gooftaa keenyaan. Ameen. Kutaan kuni gooftaan keenya Yesuus Kiristoos ulfinaan Yerusaalemitti galuu isaadha. Maatiyos 21 dubbisuu dandeessu, Luqaas 19 dubbisuu dandeessu, Yohannis 12 dubbisuu dandeessu. Isa kanatti dabalee jechuu kooti. Yeroon kun yeroo gooftaan keenya gara fannootti dhiyaachaa jirudha.
gara fannootti dhiyaatee ilmaan namaaf dabarsee of kennuudhaaf lubbuu isaa kennuudhaaf dhiigi isaa akka nama hattuu tokkoof akka nama yakkaa godhe tokkotti dhangala'uudhaaf hundumtuu harka irratti ol fudhachuuf yeroo inni itti qophaa'e yeroo akkasii ture. Yeroo kana keessatti Yerusaalemitti dhufe. Magaalaa Yerusaalem dhufe. Maaloo yeroon kun yeroo itti du'ee du'aa ka'uusaa yaadannu sababii ta'eef magaalaa keenya keessatti keessummaa addaa kan ta'e Waaqayyo nuuf haa dhufu. Waldaa keenya mana keenya keessatti jireenya keenya keessatti keessummaan addaa nuuf haa dhufu. Keessummaa addaa ta'ee haala dinqisiisaadhaan dhufe. Kan raajonni dubbatanidha. Ilmoo harree yaabee dhufe. Ilmoo harree yaabbatee gaafa inni dhufu inni kaan wayyaa dugda harree sanarraa hafe. Inni kaan wayyaa lafa hafe. Inni kaan muka baala qabu meexxii maal ciree lafa hafe. Hoosaa'inaa olii maqaa Waaqayyootiin kan dhufu eebbifamaadha. Hoosaa'inaa olii maqaa Waaqayyootiin kan dhufu galateeffamaadha jedhe Yerusaalem dacha'ee biyyi dacha'ee hoosaa'inaa jedhe sirbee lafti socho'e magaalaan socho'e biyyi socho'e. Makiinaa addaa konkolaataa addaa gaafa ilaalan miti ilmoo harreerra jira. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos yeroo baay'ee karaa untuffannu sana mul'ata. Karaa nuyi expect goonu yookiis eegnu dhiiseetu karaa nama tuffatamaa dhufeetu lafa sochoosa. Harree yaabee dhufee. Ilmoo harree ishee karaa hin beekne wallaalaa yaabee dhufe. Harreettiin sun iyyuu ulfina agarte tokko hidhaatti hiikamte. Lammaffaan gooftaa baatte. Sadaffaan karaa isheerra wayyaatu afame. Sadaffaan dugda isheerra wayyaatu afame. Agarteen beektu kabaja akkasii, ajabii akkasii, ulfina akkasii, faarfannaa akkasii, lafa ho'aa akkasii agarteen beektu. Namni gooftaa baatee deemu akkasumadha. Namni gooftaa keenya Yesuus Kiristoos baatee adeemu. Namni gooftaan keenya Yesuus Kiristoos isa keessa jiru. Hannatti jiraatu yoo jiraate anis isatti. Anis isa keessa innis na keessa jedhe. Yohannis 15 mul'attanii dubbistan. Namni Yesuus Kiristoos guutummaan isaa jireenya isaa keessatti moo'ee isa dhaggeeffachaa hafuura isaaf ayyaana isaatiin socho'u. Waan argee hin beekne akkasuma arga. Yoona kana biyyi dacha'ee ajab jedhee hoosaa'inaa jedhe. Namatti tola kun. Harreerra wayyaa hafuun, karaarra wayyaa hafuun, muka baala qabu cabsatanii hafuun, raasuun, iyyuun, hoosaa'inaa jechuun, ilil jechuun baay'ee gaariidha. Garuu jireenyi isaanii kun itti fufaa laatu. Akka turtanii seenaa kana duukaa buutanii yoo dubbistan immoo warruma hoosaa'inaa teessoon abaabilii keenyaa Daawit ka'ee jedhanii warra faarfatanii isaanumatu fannisi jedhanii iyyan. Biyyi lafaa yoo nu cabaccabeyyuu biyyi lafaa yoo harka nuu raaseeyyuu isumatu immoo bor deebi'ee waan biraa ta'a. Isuma immoo har'a galagalee nurratti dhagaa guurutu immoo deebi'ee gaaf tokko immoo ulfinaan simata.
Yoomiyyuu yaadi keenya yaada namaa isa qabbanaa irratti hundaa'uu qabu. Yeroo hundumaa yaadni keenya yaada Waaqayyoo irratti hundaa'uu qaba. Yoona kana bartoonni dhaqanii ilmoo harree yaabbii karaatti hidhamee karaatti argatanii hiikanii, warri achi dhaabatan keessaa immoo jarri tokko maal gootu ilmoo harree kana hiiktu jedhanii, gooftaaf barbaachifti jedhani. Gooftaatu barbaadaa jedhani. Gooftaatu barbaannaan malee maaltu qubatti buusa? Maaltu hiikee fida? Raajiitu jiraan malee, abdiitu jiraan malee, kakuutu jiraan malee, kakuu qabduun beektu harrettiin. Akka kakuun isheedhaa jiru raajotaan bara kakuu moofaa dubbatamaa akka ture hin beektu. Dingata kakuun ishee irratti lafa dha'e. Dingata kakuun isheedhaa raawwate. Utuu yaadiin kakuun isheedhaa raawwate. Buleessa koo, buleettii koo, firoota koo galaana gamaaf gamana jirtanii haala garaa garaa keessatti hidhaadha jireenyi koo jettan kun eenyutu beeka? Har'a guyyaan akka tasaa kakuun kee raawwatu ta'uu danda'a. Guyyaatti kakuun kee raawwatu ta'uu danda'a. Yerusaalem ulfina guddaatu gara ishee dhufe. Fayyisaatu gara ishee dhufe. Wabii waasiisa isheedhaa ta'utu gara ishee dhufe. Fayyisaa isheetu gara ishee dhufe. Ulfinatu gara ishee dhufe. Eebbatu gara ishee dhufe. Ifatu gara ishee dhufe. Nagaatu gara ishee dhufe. Yerusaalem garuu amma isheen yaadatte, amma isheen qalbeeffatte Waaqayyotu beeka. Yesuus inni mana keenya dhufu kuni akkam akka ta'e hin qalbeeffannaa laata? Isaan wajjin nagaatu dhufa. Isaan wajjin fayyaatu dhufa. Isaan wajjin beekumsatu dhufa. Isaan wajjin mo'ichatu dhufa. Isaan wajjin dibatatu dhufa. Isaan wajjin diinatu kufa. Kanaaf Yerusaalem barte natti hin fakkaatu. Akkuma Yerusaalem ta'innaa laanus Yesuus Yerusaalem mana qulqullummaatti galee waan hundumaa ilaalee galgalaa'uus jalqabnaan bartoota 12 wajjin gara Bitaaniyaatti ba'e. Borumtaas isaan Bitaaniyaadhaa yommuu ba'an Yesuus hin beela'e. Bitaaniyaa iddoo jedhamtu dhaqan achi ba'ee mana qulqullummaatii ba'e. Bitaaniyaa iddoo hin beela'e foon uffata saabii ta'eef. Foon dadhabaa kana, foon beela'u kana, foon dheebotu kana, foon boo'u kana, foon gaddu kana, foon dadhabaa kana uffatee jira saabii ta'eef hin beela'e. Beela'ee nyaachuuf gaafa laalu firiin ittiin jiru mukatti abaare. Yoo beela'e maal sirraa argataa abboo ganama kana? Beela'ee ganama kana mana kee yoo dhufe waa argataa laata firii sirraa? Firiin nurraa barbaadu aappilii miti, muuzii miti, burtukaanii yookiis immoo firii kan biraa miti. Abukaadoo miti. Firiin nurraa barbaadu jaalala. Firiin nurraa barbaadu araara. Firiin nurraa barbaadu nagaadha. Firiin nurraa barbaadu immoo Yesuus Kiristoosiif jiraachuudha. Firiin nurraa barbaadu immoo sagalee fayyinaa biyyaan ga'uudha. Sababiin isaa isin dhuga baatota koo taatu jedhe hojii ergamootaa boqonnaa 1:8 irratti. Isin dhuga baatota koo taatu. Waan agartan dhugaa baatu, waan dhageessan dhugaa baatu, wanta ilaaltan dhugaa baatu. Taatee bara koo baran isin duukaa ture ta'e sana namatti himtu, biyyatti himtu. Gidiraan fannoo irratti arge sana, isan du'a mo'ee ka'e sana dhuga baatuudha isinii. Isin dhuga baatuudha.
baay'een keenya dhugaan baanu. Waan Waaqayyo godhe dhugaan baanu. Fayyina keenya dhugaan baanu. Yesuus Kiristoos dhaqaa lubootatti of argisiisaa jedha yeroo lamxoonni qullaa'an. Dhugaa ba'aa jechuudha. Fayyuu keessan qullaa'uu keessan agarsiisaa jechuudha. Fayyuu keenyan agarsiifnaa laata? Waaqayyo nu haa gargaaru. Gooftaan ulfinaa ganama kana mana kee dhufaa. Akkamitti simatta laata? Haa kadhannume. Yaa Waaqayyo abbaa gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos. Cubbuu keenyaa fi akka keenya daddarbaa keenya hundumaa nuuf dhiisi. Gara keenya immoo kottu. Ilmoo harree yaabbattee dhandhaan nama taraa tokko nama mandaraa tokko sise'anii laata. Duuka buutonni faarfannaan namooti warri fayyan faarfannaan ililchinaan waanuma simpilii waanuma salphaa tokkotti ilaalanii laata Yerusaalem. Guyyaa sana of bira dabarsanii laata. Ayyaana sana of bira dabarsanii laata. Fayyina sana of bira dabarsanii laata. Nullee akkan taane yaa Waaqayyo nu gargaari. Ganama kana hirriba keenyaa kaanee dammaqnee qalbii keenya sassaabbannee si Waaqayyoon dhaga'uudhaaf warra qophaa'an akka taanuuf nu gargaari. Hafuura hamaa nurraa rukuti. Biyya nagaa immoo nu oolchi. Guyyaa kana keessatti galaana gama kan jiran, gamana kan jiran, baadiyyaa kan jiran, magaalaa kan jiran, haala kam keessatti iyyuu Gooftaa maccaa saba kee wajjin ta'i. Ijoollee kee warra maqaa kee beekanii wajjin ta'i. Dhiigi ilma isaa Yesuus Kiristoos cubbuu hundumaatti nama qulleessa jedhame akka barreeffametti dhiigi kee nu haa qulleessu. Gooftaa gara keenya dhuftee nun dhabiin, dhuftee manaa nun dhabiin, dhuftee magaalaa kee nun dhabiin, dhuftee saba gidduudhaa nun dhabiin, yeroo hundumaa qophoofnee akkasii eeggannu nu gargaara. Biyya nagaa nu oolchi maqaa kee jettee. Ameen. Garaa keessan gara Waaqayyootti ol fudhaa, eebba Waaqayyoo fudhadhaa. Waaqayyo sinaa eebbisu sinaa eegu. Waaqayyo fuula isaa siniif ibsu sinitti araaramu. Waaqayyo fuula isaa gara keessanitti haa deebisu, nagaa isaas guutummaatti siniif haa kennu. Maqaa Waaqayyo Abbaatti, kan Ilmaatti, kan Hafuura Qulqulluutti Waaqayyoon keenya tokko. Ameen. As istuudiyoo kana keessa na waliin kan jiru Guutamaa Waashumaa Waaqayyo isaa eebbisu jechaa yommuun xumuru. Waaqayyootu ati hin eegiin kakuu haaraa baatee gara kee dhufaa. Hin dagatiin. Guyyaa gaarii.